Amma iyyuu ganaa baamna. Yoo isheen deddeeggarate. Jaalalli naan dubartiin illee barbaade. Warqeen qubattii qaban qubeelaadhaa. Wayii dammoo maalati immoo hidha isaatii malee maal bilbilte? Sitti miidhagina dhabe miti? Maal wal bukkee bullanii? Yeroo naa mijatu siin bilbilaa. Gaafa inni mana hin bulle gaafa inni hojii bulu siin bilbilaa siin jedheera. Amma iyyuu ganaa baamna koddeessi bilbileen guddumatti sagalee kee yaadee duuf ka'ee. Akka inni irratti yaallatti immoo bilbila isaan jalaa fuudhee ba'e. Isa dhugaa. Nama seeteeti naneeruma dheeraatti galeem gaa'illi daadhaam. Maal si caalaan jaalladha maal manuma qabaa ammaatiin qabanitti na kennan malee maal eessa siin jaalladhan kanatti. Si biratti hafe jaaladha. Baay'ee si jaalladha namni. Sini bantu? Maal eegtaa saarta? Eessuma gootu naa saaru. Dhugaa? Dhugaa. Bilbila koo fidi. Yoomnatti laate? Maalnatti laate iyyuu? Fidi si fuudhee ba'e maali? Utuun hin beekin fuudhee ba'e. Eegtaa softaan jedhee. Eessuma gootu naa saa jiru. Eessuma kun albilee. Si yaannee akkama bammanaa kennan nagaa isaatii si jaallatanii si jedhee. Eessuma nan beenne jiraare. Maal jiru? Eessuma nan beenne jira fidimi. Bani. Na shakkitaayi? Bani maali si? Mbanu maal na shakkitaati? Bani hin jedhee. Himban. Bani nan. Himban. Kootu maali? Waan kana rusi kaaduf min qof. Sin gabbaroon. Jarjarii mee maali? Maalabbi. Maalabbi? Maal ammaa qollofanii gadi qollofuu maaltu fideema bilbila? Nuyi tokko. Maal arganne walii amaanamnee jiraannu? Kan koo maaliif hammattee rafta yeroo baay'ee? Sababa si jaalladhu. Sababbi si jaalladhuuf? Sababbi na jaallattuuf hin bantu jechuudha kan ammoo. Kan kee ilaame. Innas teessee. Eessuma kootiin siin jaalladhu ni jettuuni. Isaanitu warra koo qabeetti na kenne inni jettuuni. Maaliif saamma? Eessuma keetti naa seenii jechuu barbaaddeeti? Maaliif saan jedhu? Gaa'illi kee akkamitti jiraachaa taana damma koon jedhaan lubbuu koon jedhaaniin jedhe. Sin jaaladha amma maaltu itti makire iddoo kanatti? Sin jaaladhan jedhaaniin jedhe? Ana waan gootee mana keessa gooteetu asii immoo ruuqa keessa teessee ati yuuba waaf hin jette kaafuna. Atiif hin jettan garuu si hin jette. Gowwaadha naan jechuu keeti? Ani hin jette. Lakkiin mun gaafata. Maali? Maaliif hin gaafata? Hin gaafata lakki. Deemuu barbaadde? Maal qabdi amma manatti kana malee? Lakkiin gaabbitaati foontu. Hin barbaadde? Hin barbaadde. Deem kunoo karaan bal'aa. Tokko kudhantu yaa dhufu. Laa balbala kana jira 5 6 dhaabbataa. Abbaan barbaade dorgomsiiseen immoo yeroomayyuu. Deem. 10. Dubbii ishiin irra dubbatte kun immoo gatii si kaffalchiisti. Kana bari. Kan fardaa barbaada miilaan namatti dubaraniyaa. Baay'inni. Si barbaadaan jiru. Sottolaana. Wantoota maalii jetta amma seexanuma tokko narra buuseeni. Waan kun na goote moo? Waan kun na godhate. Ati immoo amaluma keetummaa abbaa baraageessin jiraachisu. Maal guutee gaasila isa manaa fudhattee dhufteeti. Isa manaa maaliiti anoo duroo kanallee hin godhu. Dur dhokkodhee manii yoo haasaa. Waa manarra buusee wallaalee taa'iman akkasumaan silkii haasaa dhufee narra ba'e. Eegutu maal taati? Asisa maal gootaati moo maal gootaa amma dubbii gadi qotiniiti akka taate ta'e walitti nu araarsimaa. Maal akkamitti walitti si araarsu siinii atoo har'a nagaa yoo buufte boora bidda. Borgana mana abbaa bidda yoo taate iftaan hin qabbanoof. Amma qabbanaa'eera. Amma qabbanaa'eera. Dhugaa lammata deebi'eenoo. Lammata deebi'eenoo. Kunoo eeggadda naati walitti si araarsine. Deebitee mabboo deebitee ooyita. Kana harkaa fudhanii cabsanii. Kana. Injeenye kee hin taa'u. Hin ta'u dhugaa. Hin taa'u kun. Baachaa raayyuu dandeessisa barii. Jaalatti rumte. Inni karra deebitee moo jalatti deebitee kan biraa barbaadu. Naa bilbilu. Naa bilbilu. Yoo si bilbila maal sii godhu kunoo mana kee diigani. Garaa nama ogeessu. Galgala kee balleessani. Si yaannee. Yoo si yaadan maal si godhu si. Abbaa mana koo ta'e. Naasuudhaan qabadheeni deemin jedhe namaatiin jedhe. Ituun deemu jettee goota mata. Naasuu keessa jedheen akka ta'een shokkeen. Ammati amala keessa deeffatte tolaa hin hedditu. Walitti si daraas. Amma lidee Muusaa siif jaaladhi. Siitee naan gammachuun kee gammachuu isaati. Inni garraamidha. Seetu sirriin. Warri mee gaafa inni mana jiru sagalee lulanii inni dida bilbilu. Gaafa bilbilu kaasuu dida nama. Dhugaa.
Ituma badii jiraamu waan guddaa barattee mana kee waliin wajja beeffatti waan tokko. Ittiin deemu dhugaa. Ittiin deemu. Poolisiin seeraarsuun nan dhabuun. Maaloo kanuma. Garuu anas si ajjeesa moo. Lafa na buusi. Maaloo kanuma duwwaanaaf. Waan biraa miti natti deebi'uu yoo dhiisu bakkuma itti argee. Waan biraa miti natti araaramuu yoo dhiisu dhiifamumaan jedha natti deebi'uu yoo dhiisu. Dhiifama gaafadhee isa booda waan matee goona. Adara. Amala keessa reeffadhu meeti. Maal na sirreessa? Isa mee dur isa bukkeetti 9 10 bilbila mee bilbil ergiini malaabee tokkoon bilbila warramtiin bilbila yoo maan kaasan. Kanoo beekuun kee gaara. Maan kun na godhe moo? Ittiin deemu dhugaara kii fidi malee waan. Naan fidiraa. Qophaa'e. Bilbila cufateera mee. Mana qophaa'eeti. Teessuma sirreessifi naan fidaa. Fidi. Waan guddaa si waan. Yemmuu ija jabaatee mulee kamsa dubbata taanaan nama wanti ija jisa jaamti tokko. Akka gootu. Yemmuu itti fote. Natti balleessee. Maal natti balleessee? Kan ana irratti sinraarsen. Ana yuuma kana balleessa. Kana balleessa. Isa mooyi waan inni jedhu hundasaa gootan. Waan inni siin jedhu tokko isheen dittu. Itti meerammoo. Yeroo manni tokko diigamu garaan namaa sollaan isin gammadu garaa diina malee garaan mansiimee garaa jaalalaan qaba garaamummaa kee beekaa. Jaalalati manaa keef mana keef qabduun beekaa. Fuuldura kee ati gara fuulduraatti kanan jiraadhattee baafattee qabduun beekaman. Akka hiriyyaa tokkotti immoo akkas jedhan beeku. Ati manaa kee immoo egaa abidda silasii waggaafuma nu uume abiddaaf qabbana ol bira kaati. Qabbanni kee jiraata abiddatti busheeffata. Garummaan qabu abiddi isaa gaarii hinneema fudhannan isheen beeka mala isheen gaafi abidda gaafi qabbana wanti tokko taate ati immoo qabbana jaalalatti isheef qabu moo beekan ollolleedhaan jettee wanti natti hin ta'e rakkina waan balleessi hunda isaanitti natti balleessi inni waan tokko balleessineeraan jedhe beenuun jedhe ati immoo manuma kee itti jaartetti fuutetti immoo dhiiftee fi baateyyuu kun immoo jaalalatti isheef qabdu ibsa isheen bakka itti tubaate yoona waan biraa keessa galte baddi. Kun immoo jaalaluma keeyyuu ibsa mana dhiiftee gabba'uun kee. Mee isheen qalbii ishee diddiirattee ittiin jedhu. Itti deebiiti. Ilaali immoo yoo isheen ta'uu didde mooyi akkuma jaalaluma qabduufiin lammataan si dhufee samartii sin daraarsu kun isa dhumaati. Lammataan dhufa. Mee jaalala isheef qabdu dhaqiitti ibsiitii isheenis immoo dhiifama si kadhattee dhiifamaan na rakkeeffadhu sitti meerraadhaa. Kan isheen natti himte sitti hima. Balleessetti dhageessetti hamatu kan biraa fin bilbilaa ture naa bilbilu naan kaasa nan dubbadhaa jette. Waan hundumaa qoqqollofeen dhuffadhaa naan jedhe. Waan goote hundumaa isaanatti himteetti isheen. Kana immoo irra deddeebinee haasofnee waliin aarsinu sin aarsanis mee kottu dhukkuba jiru hinnee gadi baafnee hadhaa'uu keessa baafneetu tokko ta'a jiraadhaan jedhe. Naa wayyaatte xiqqoo alaaltu laata. Naa wayyaatte deemi naa wayyaa kophaan taa'a. Haasoftu amma. Waan si dhibu yoo ati deemte 10tu karaarra dhaabataatti gurmaanii yuumisan himaataadha jechuudha. Dhuga simiitee jechuun mooyi jecha akkasii dhugaadha manaaf hin taatu. Ati baay'ee 10tu dhufaa dhiirri jiraa naan jette haalaaltu. Ani waa tokko fudhee ba'uu immoo barbaadu. Miidhama isheen jaallattaati. Akka isheen miidhamtu hin barbaadu. Kanaaf anan mana ijaare waggaa meeqa akkana dheeffideen gartee fi bahiman ittaa tolu. Ani immoo rifeensa koonfoo gadiila karaa. Miidhama isheen jaallattu kotta akka goona. Kotta akka goona. Hamma yoonaatti gaarii hojjettee hamma hamaatti hin kuffisiniiti. Dubartiin gaafa aartu gaafa dubbattu anummaa qabu saanam. Anummaan isaanii cimaan. Ammatu isheen kaate miidhamte hin jaallattanii. Hin jaallattanii ishee. Miidhamuu isheen barbaaddu. Hin barbaadu. Haati manaayi hammati durbummaadhaaf fudhe ishee. Inni lammata dhufu dubartiidha. Abbaa manaa keessa jalqabaa jiru dandeessee hin jiraanne ana wajjin attamitti jiraattaadha guyyaa tokko 7 hin jiraate. Qabeenyaa isheen qabdu goonaan dhiisisa. Amanuma keenya kun. Ati immoo yeroo dhabaattis yeroo argannaattis yeroo abiddaas yeroo qabbanaas wajjin jiraattee beekta agarteetta. Situ danda'a ishee. Isheenis hin dandeessi. Ittiin argamu honnee qabu warran keenyaan honnee qabu. Honneen immoo eessaan sin geessu jaalala yoomiyyuu kan nu jiraachisu. Sirrii. Ammana kee jaaruutiin akkasaasa. Ulfaadhu. Afaan mana qabdeeman. Maal buutanii jaalala afaan sin qabu taanaan yoo afaan sin qabaa. Eeyyuu ummati kasee jiraatudha manaa kee mini. Isunu moolli wayyaa.
Anammoo waan tokko gidduutti na gargaara. Yoon dhuge yoo jiraate nu gargaarteetta naan jettanii waama akkas waama gidduutti argadda malee waan argadda. Jaalala keessan immoo gammachuu kooti. Haasawaa na dhowwuu ta'e talii lafa waan masitti deebisuu Inni maal deebitare? Mana ijaaruu kanoo. Akka goonu itti meera isheetti. Shimeetti yoo shi waan hundumaa ittiin bilbila isheerraa waan jibbitu. Wanta jibbitu hundumaa bilbilumti immoo tokko immoo nu ga'uunu. singa. Jaakko miti. Hin barbaachisu yoo ishee bilbil. Hin barbaachisaa taanaan si barbaachisachuu dandeessa. Mirga kee abbaa manaa dha. Abbaa manaa mataa manaa. Ulfaa Kottatee ni injedhinati. Ni injedhin ni naan oromatti dabarsitee kennuudha. dhugaa afaan na qabdi. Afaan na qabdi. Amma tolaani waan balleessin qabu akka dubbanneetti atis natti himte kabajee jiru. Jaalala immoo hime. Jaalala wayii. Horni yerootti nagaa qabdu nagaa kee boorossuuf waan inni hin godhin hin jiru. Dhugaadha. Oromoon immoo baay'eedha. Warqeen qubatti qaban sibiila. Sibiila namatti fakkaata. Gaafa quba namaaf firtu amma gaarii dhannee madiidhaan gaafa isheen qubatti nu badde nu galte. Dhugaadha. Amma sii galee Gaarii ta'e. halkan tokko inni si dhiisee buruun sii gale. Sii galuun isa immoo waan tokko. Baay'een keenya immoo badii keenya irraan barannu. Badii keenya akka gaarummaatti barachaa oolu. Ati hasumti immoo beekumsa guddaa sii kenna immoo rabbi. Jaalala wayii. Ati amma beekumsa guddaa sirraa dhimma akka kanatti mana kee dhiibte yoo ofii baate isheen miidhamte tema baate yeroo isheen itti teessee ofii yaadattu kennuufi hin waan ta'u. Yeroo ol ilaalchi fudhatame mana kee. Yeroo ol ilaalle akkasitti tolli of yaadachiisuun gaarii. Of yaadachiifte mati jaalalli kee inni fe'ee diidi baate. Badii moo badii waliin inni gooti. Badii namaa. Hojjetee bilbilaa sun keessadidha. Bilbila keetti paaswordii dhaquun kee hidhuun kee abbaa manaa dhoksuun kee jireenya kee dudduubaan waan biraa hojjechuun kee abbaa manaatti boolla qotuun keessadidha. Hojjetata akkam na godhe. Hojjetata akkam na godhe. Hubadhaami jireenya keessa taa'aa laasin. Nuyi tokko garuu laame sammuudhuma akkamiis keessa kaa'isiin. Maali? Sammuudhuma akkamiis keessa kaa'inni gooftaan si. Dhugaa. Isa si keessaa caalaa dhiisatti. Isa si keessaa caalaa. Yaa nama sirra galti. Amma dhugaadha. Waan baay'ee yaadigaa. Waan baay'ee yaadigaa. Maal goonaa? Erga ta'e immoo araarri immoo waan jedhe. Araarri egaa dhugaa yoo dubbatan wayyaa ni ta'anii. Isin tokko. Isin tokko kana tokko amma saame qodaa tokko keessaa. Hamaan isin hin argine. Ijamtuun gargaarsi hin baasin. Tokko qabattani tokko ta'a. Tokko dhugaa. Dhugaa. Daanuu barbaade jedhes haateetto shoo.